Namtittii wahiitu mooticha wahii bira dhuftee na fuudhii jetteen. Na fuudhi jetteen. Lakkii si fuudhuu hin danda'u jedheen. Nabi Yaxyaadhaan mari'adhu malee si fuudhuu hin danda'u jedheen. Li'annu isin mahrama isaa keessaa takka yaani fuudhuu ni nama fuudhuu ni danda'u miti. San booda Nabi Yaxyaa bira deemee abboo intala akkanaa fuudhuufii jedheen. Lakki isii fuudhuu ni hin dandeettu mahrama keetii jedheen. Mootichi illee deebi'ee mucattiidhaan abboon si fuudhuu hin danda'u ati mahrama tiyyaa si fuudhuu hin danda'u deemi jedheen. Manatti hin galte wayitu manatti galte haati isii akkanittiin tottolfadhuuti waan qabdu maraadhaan babbareechisi mootichatti seeniitii fataniin jetteen. San booda tottolfattee haga dandeettu dhayxee mooticha kanatti ol seente. Mootichi wayita arge itti gorore. Dhiiraamti itti gorore. San booda khalaas yaani fuudhuu ni barbaade. San booda akkana jetteen sharxii takka qaba. Sharxii kiyya maharii kiyya jetteen. Maali sharxiin kee jedheen. Sharxiin kiyya mataa Nabi Yaxyaa akkanaa fidduu jetteen. San booda tayyib jedhee gaardii isaa ergee Nabi Yaxyaa alayhi salaatu wassalaamitti bakka inni salaatutti morma isaa irraa muranii fidan. San booda lafti sochooteenii yaani haga Rabbiin aaree irra qiyaamaan buutee oolte jedhan gaafa san. Rabbiin haga aaree irraa lafa sochoosee namtittii tana liqimsitee jedhan lafa. Jarri illee Rabbiin wotaaddara wayiitti ergee dirraa Shihabaan Mansuuraa isaan godhe mooticha san jechuudha. Seenaan isaa tana fakkaatti. Seenawwan dubbise ambiyootaa keessaa akka baay'ee yaani sammuu keessatti naaftii sammuu keessaa nan ba'an akkaataan itti ajjeefame jechuun amma gabaabsee isin hime wayita dubbistee bal'istee keessa deemtu akkaataan itti ajjeefame ammoo baay'ee si ajaa'ibsiisa. Almuhim ammallee wanni isin hin beekne wanni isin beektan malee wanni isin beekne wanni hin beekne hin jiru. Nabi Yaxyaan namni jalqabaaf Yaxyaa jedhamee maqaa kana moggaafameef isa akka ta'e achumaanuu beekaa. Akkasuma.